Jette duuba. الثالث والعشرون. Hadisni sadarkaa 23ffaat irratti jiru. عن أبي بن حاتم. Adiyyi ilma Haatimirraan si odeessa, Rabbi isarraa jaalattuu jedhu. قال. Qaala, ni jee duuba Adiyyiin. سمعت النبي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد, ergaa Allahaatiin dhagahee jaa. يقول. Haala ergamaan Allah ajabtiin dhagee. اتقوا النار. Ibidda sodaadhaa jee duuba. ولو بشق. Ibidda kana sodaadhaa gaariidha. اجعلوا صالح العمل وقاية من النار, dalagaa gaggaarii kana gaachana ibiddaa ofirraa godhaadha. Gaachana ibidda kanarraa dalagaa gaggaarii godhadhaa, isiniif ibidda jidduu akkasiin taatu jechuudha. Eeggadhaa ibidda kana dalagaa gaggaarii gaachana if jidduu godhuudhaan. ولو بشق تمرة, odoo baqeessa gaariidha timiraa takkalleedhaan taate, osoo baqeessa timiraatiin illee taate, odoo dhoosaa gartee timiraa takka tamaggaa takkaa sadaqachuun illee taate, ibidda kana isinii fi ibidda kana jidduutti gaachana godha, waan ittiin isa eeggattan takka taasisaa jechuudha. Maal jette? ولو كان الاتقاء, eeggatinsi sani yookaan wanni ittiin ibidda eeggattan sani baqeessaa killee timiraa takkallee silaa taate, killuma timiraa bakka lama adda dhooftanii bakka takka sadaqachuudhaan illee silaa taate. متفق عليه. Bukhari Muslimtu odeesse hadiisa. وفي رواية له. Oduu takka ta Bukhari Muslimiif taate takkaan keessatti isumarraa odeessee jedhuuba. Qaala, ni jee jedhuuba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد, ergamaan Allah ni jaa. ما منكم من أحد. ما منكم hin taane isin kanarraa jechu, miniin asi zaa'iduma, أحد akkuma waan je'uuti tokkoon namaan taane jedhuuba. إلا سيكلمه. Haala isa ka dubbisu teetti malee jedhuuba. Rabbiin isaa haala ka isa dubbisu, haala Rabbiin isaa ka isa dubbisu teetti malee tokkoon ka isanuun taane gaariidha. Kalaamuma isaan malu sangaa Rabbiin keenya يتكلم متى شاء حين شاء, yeroo fedhe dubbata, akka fedhe dubbata gaariidha. As durallee dubbateetuma jira, ما زال يتكلم, ganaallee dubbachuu irraan deemu, waan fedhe dubbata, yeroo fedhe dubbata, akka fedhe dubbata Rabbiin, akkana jeniin gaa waa haasawa Rabbii kana. ليس بينه. ليس hin taane gaa بينه jidduu isaatii fi بينه. jidduu gartee Allaatitti haalan ta'iniin jedhuubam. ترجمان. ترجمان, ترجمان jechuun dubbi fassaraan haalan ta'iniin, simaa baloon haalan ta'iniin jechuun dubbi fassaraan haalan ta'iniin jedhuubam, inni dubbi fassaru haalan ta'iniiniya. Akkasitti ilmi namaa Rabbi isaa kana dubbisuudhaaf taa'a. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati duubam. والمراد هنا الرسول، لأن الله تعالى لا يخفى عليه شيء، يكون كلامه في الآخرة بالوحي لا بالرسول. Maal jette duubam? فينظر. فينظر, ni laala jedhuubam. أيمن منه. Gaariidha, mirga isaa laala gaa, mirga isarraa ta'e kana laala jedhuubam, mirga isarraa ta'e kana laala namni. فلا يرى. فلا يرى, hin arguun. إلا ما قدم. Waan dabarse kana malee hin argu. Mirga isaa kana laala, waan dabarse kana malee hin argu. من صالح الأعمال, dalagaa gartee gaariirraa waan dabarfate kana, yoo hamaa ta'es waan dabarfate dalagaa hamtuurraa kana arga, kana malee hin argu namni kun. وينظر. Ni laala jedhuubam. أشأم منه. Bitaa isarraa ta'e laala ilmi namaa kuni. فلا يرى. فلا يرى, hin argu jedhuubam. إلا ما قدم. Waan dabarse malee hin arku. من سيء عمله, dalagaa isaa fokkottuurraa waan dabarse kana malee hin arku jedhuuba. Hoggaa mirga laale dalagaa isaa gaarii arga, hoggaa bitaa laale dalagaa isaa hamtuu malee waan biraa takka illee hin argu. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati gaa. وينظر بين يديه. Fuuldura isaan laala ilmi namaa kun jedhuuba. فلا يرى. فلا يرى, hin argu jedhuuba, ibidda malee waa takka hin argu laa. تلقاء وجهه. Fuuldura isaatitti gaa qixxee gartee fuuldura isaa akka taate, fuulduree gartee isaa, fuulduree fuula isaatitti akka taate jechuudha. Fuulduree fuula isaa akka taate laala, ibiddittis garagaltee fuulduree fuula isaatti akka taate jedhuuba. فاتقوا النار. Ibidda sodaadhaa jedhuuba. بشق تمرة. Odoo baqee isaa killee timiraa takka gaa kannachuun illee taate jedhuuba. فمن لم يجد. Namni gartee san hin argatin. فبكلمة. فليق jechuu, ibidda kana haa eeggatu, irraa tiifaminsa haa barbaadu. بكلمة طيبة, jecha gaggaarii dubbachuudhaan, jecha gartee mallee dhugaadha sadaqaa isaaf taatu dubbachuudhaan, jechoota fofokkotaa hamaa fi. Waan adda addaatirraa illee fagaachuudhaan. Biqawlin hasana yuxiibu bi qalbi muslim. Jecha gaarii qalbiin muslimaa itti das jettu jechuudhaan haa gartee gaa ibidda kana eeggatu. Wayta kanaan gartee akkasi gaa eeggate, hamtuu arraba isaatiin illee seenuu yoo baate, ibidda sani wanni isa fidu hin jiruudha gaa. Dalagaa qaama isaatiinis gaarii dalagate. Rabbi nu haa teessu, dubbiin jabduudha maal jette. Hadiisni sadarkaa 24ffaa irra jiru. Anas irraa si odeessa, Rabbi sirraa jaallatu jedhuuba. Ni jee Anasiin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ergamaan Allah ni je'ee jea. Allahaan ni jaalata jedhuuba. Gabricharraa ni jaalata. Nyaata takka nyaachuudha jaalata jedhuuba. Walumarra jiiga ayya kulal aklata. Nyaata takka nyaachuu gabricharraa ni jaalata jedhuuba. Isa faarfachuudha jaalata alayhaa. Nyaata sanirratti isa faarfachuu, alhamdulillah je'ee. Takkaa yashriba dhuguudha jaalata gaa Allahan gabrichi. Asharbata dhugaatii takka jedhuuba. Isa faarfachuudha jaalata alayhaa dhugaatii sanirratti, alhamdulillah je'ee. Muslimtu hadiisa kana odeessee jedhuuba. Gaariidha. Aklaadha jechuun sani fataa hamzaatti qaraane, alifattee hamzaa san gaa fatatti qaraane, wahee isiin laaqana takka nyaachuu gaa takkaa hiraata nyaachuu kana. Hoggaa hiraata nyaate, alhamdulillah alladhi at'amani jechuu. Hoggaa bishaan dhuge, alhamdulillah jechuu kana gartee Rabbiin irraa jaalata haya. Dubbiin kana gaa'e maal jette duuba. Rawaahu Muslimin jeem. Gaariidha. Muslimtu odeesse gaadiisa. Hoggaa hiraataas nyaate namni du'aa'ee kana godhachuu qaba. Hoggaa laaqanallee nyaate du'aa'ee gartee mallee godhachuudha qabaa je'a. Yasulu gartee asulu sunnati biqawli alhamdulillah. Wasayati fi baabi aadaabi xaami bayaanu akmali. Baaba gartee nyaataa san keessa guutuun isaa see dhufa gaa du'aa'ee keettee kadhattu. من السنة ألا يرفع صوته بالحمد عند الفراغ من الأكل إذا لم يفرغ جلساءه كي لا يكون منعا لهم. Namni hoggaa nyaata kanallee nyaate jaa sawti isaa ol fuudhee alhamdulillah alladhi at'amani jee qarawulleen xiqqoo waa gaarii miti jaa, waa sunnarraa miti. عند الفراغ ifiif hoggaa nyaatee raawwate, hoggaa namni warra isaa hojjetaa san nyaata sanirraa raawwatin isaan dhoorkuudhatti ta'a waan ta'eef naman dhoorkin jechuudha. Calli jeetu maa kaa'u. Alhamdulillah allazi at'amani wa razaqani hoggaan ni jee, saboo namni nu biraa quufe jee, namni qorii irraa horee amire kan quufin fa'a akka akkas hin goone jechaa jira. Naamusa irraa miti jee maal jette duuba. 25ffaan jaa. Ayyaam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, haala ergaa Allaatirraa odeessin irraa si odeesse ni jee duuba. Cufa muslimaa irratti jee duuba. Sadaqaan cufa muslimaatirrattuu taatuudha, waan sadaqachuu qaba namni muslimaa. Shukran linicamillaa ila ni'maa Rabbi galateeffatuudhaaf jecha, allati laa tu'addu walaa tu'addu, tan daangeeffamne tan lakkaa'amne tana ni'maa Rabbi. فالمراد منها هنا العموم، العموم البدلي وإن كانت في سياق الإثبات. Dubbiin walumaa galattu umuuma gartee badalii jedhamte. ويدل له ورود التصريح في الرواية السابقة، كل سلامة من الناس عليه صدقة jechuudhaan dhufee jira. Humna gaa 360 namni qabu kana irratti sadaqaadhaatu jira. وعند أحمد وأبي داود مرفوع في الإنسان 360 مفصلا فعليه أن يتصدق عن كل مفصل عنه. قالوا ومن يطيق ذلك يا نبي الله؟ Eenyutu humna 360rraa waa sadaqatee danda'a duuba yaa ergama Allah jennaan, gaariidha. San hundarraa rakaa lamaan duhaa santu siif gaajee gaadii san keessatti hadabarsine maal jette duuba. Ni jee duuba. Ara'ayta, mee natti odeessi, yoo gartee harkachuu baate hoo? Gaariidha. Waan sadaqatu kana namni yoo harkachuu baate hoo, sadaqadhaa jettani, waan sadaqatu kana namni harkachuu yoo baate maal godhuu qaba? Qaala, ni jee duuba, ni dalaga jee duuba, biyadayhi, harka isaa lamaanin dalaga. Kaa namni fayyaa guutuu qaba waan ta'eef harka isaatiin dalaga. If fayyada, lubbuu isaa if fayyada jee duuba. Ni sadaqata gaa, akkasi waa sadaqata jee duuba. Maallaqa si sadaqata, gaariidha. Fedhu duuba hooli dalagata, ee fedhu hooli dalagata, fedhoo ooyiruu dalagata, wooma dalagaa jan takka dalagee irraa waa harkachuu qabaa. Ilmi namaa irraa harkatee if dandee namallee akka danda'u qabu haasaa jira gaa bakka kanatti. قال أرأيت. أرأيت Mee natti odeessin. إن لم تستطيع In lam yastati yoon dandeenye wal amala almaskuura dalagaa amma dubbannu kana nama dalagachuu hin dandeenye tokko faa yoo ta'e namni kun. قال Ni jaa duuba. يعين Mee naa odeessi jaani barqaa'ileen kun. Yuciinu ni gargaara jedhuuba. حاجتي Zalhaajati almalhuufi. الحاجة الملحوظ Zalhaajati abbaa haajaa qabu nama haajaa qabu almalhuufi cinqamaa katee nama gartee cinqamaa ta'e haajaa qabu kana gargaara hanga danda'utti. Malhuuf jechuun kun indaalin luqati yuxlaqu alal mutahassir nama yaachifamaa ta'e laa. Walal muxxarri rakkataa namaa walal mazluumi zallamamaa namaa kana gargaara. Nawawiin akkana jechaa jira. Isa kana gargaara hanga dandeetti duuba. قال أرأيت Mee natti odeessi jee duuba. لم يستطيع Yoo garteen dandeenoo kanallee gargaaru akkamuma godha. قال Ni jee duuba. يأمر بالمعروف Gaariidhatti nama ajaja gaafaan hin dubbatee daawaa godhuufaan dadhabu. أو الخير Takka uma gaarii takkatti nama ajaja. Bilmaaruufi maaruufatti waan shari'aan beekamaa ta'ee fi waan gaariin nama ajajaa. Tokkuma kun gaaddan fagaatu. Bilmaaruufi awul khayr shakkun min arraawidha malee khayriidhaan nama ajaja gaariin nama ajaja jechuun waan adda fagaataatee miti. Qaala ni jee ara'ayta mee natti odeessin. إن لم يفعل Yoo kanallee godhu baatee gurbaan nama daawaa godhullee yoo ta'u baatee. قال Yumsiku ani sharri. عن الشر Hamtumarraa if qabalaan namummaa hamtuudhaan hin yaanne. فإنها صدقة Gaariidha. Azaarraa if qaba gaa nama cinquurraa fa'innahaa. Haazil khaslatu. Haalli ma dubbanne tun awlimsaa takkaa if qabuun tunuu sadaquma jedhuuba. متفق عليه Bukhari Muslimtu odeesse hadiisa kana jedhuuba. باب في الاقتصاد بلا يفعل شيء منه فيلزمه من ذلك القيام بجميع الواجبات وترك المحرمات. شرك الراف قبا gaariidha faraa'ida waajiba dhiisuu irraa if qaba nama gartee zallamuu irraa if qaba nama hamachuu irraa if qaba akkasitti duuba hoggaa kana hojjete maal godhee jira namtichi kuni duuba kanumaat isaaf gayaa kumaa rakkoon hin jirtu rabbiin isaa gaa isumaafutti guute jechuudhaaf deema. باب في الاقتصاد Baabu maa jaa fil iqtisaadi jechuu baabni kun waan dhufee moo keessa kaamaadha fil iqtisaadi jiddu jireessatti jiraachuu keessatti jechuu jiddu jireessatti ta'uu keessatti. في العبادة Ibaadaa kana keessatti fi xaa'a nuskaan akka jettutti xaa'aa rabbii kana ajaja rabbii godhuu kana keessatti jiddu jireessatti jiraatu kana himuu keessa kaamaadha. Mee jiddu jireessa jiraachuun maal akka taate kana. قال الله تعالى Gaariidha. Hizaaba dabree amma namni tokko tokko mirqaanaan gaa hoggaa dura ibaadaa jammaru kana keessa dabraa bara. Keessa dabree ibaadaa tana hizaaba ala baasa. Itti afarsee boodarra firraa ka salaata dhiisee taa'u garta. Duraan bar fitte dammeeyse diin gaabar diin laafaadha. Rabbiin namaaf laaffise. Hanga yoo namni gartee hizaaba alatti jabaate injifatu malee hin taane jaa ni injifata. Ijoollee takkaan beeka karaa keenya sanii gaaf tokko ibaada jabaatte. Idda akka waan firqaan kawaarijaa takka bira babaate akumatti gaa tuffatanii nama jiru kana hundaa ibaada tanatti afarsan. Ibaada tanatti afarsan. Iyya tuffiitiin laalan darasaa qaraatiin irraa galte tana inumaa lallaaftuu takka waan lallaaftuu takka godhaniiti akkasumatti nu lakkaawanii hafarsanii bara. Osuma hafarsanii gaa jara ibaadaati kun nu bira kutee jennee nuti harka kanneen fedhiifne salaata dhiisanii tattaan guyyaa kana. Layyushaadda diina diin kana ofirratti namni hin jabeessu illaa qalaba hojja isa injifatu malee diin kun. Jiddu jireessatti yoon deemne shayxaanatu akkas godhaa beeku. Ariheete kara duraa baasa jengaa nama kana. Eegee micciiruu yoo harkate shayxaanni kun ariheete jabaadhu waan akkanaa dalagadhu takkasii dalagadhu ni milkooytaa warra tattaa'u kana hunda bira kutta ji'a farsa. Osoo deemu karaa gamasiitiin achi baasa. Xarafa olii isa hin jiranne. Kaan ammoo talisummaatti darbee gad harkisa. Namni ammoo rabbi gabbaru jidduu tana jiraata. Fiigee gamas hin kutu gaditti nafu jidduu kanatti jechuudha. Maal jette duuba? قال الله تعالى Allahan ni jedhu boltaa haala ta'een. طه الله أعلم بمرادي بذلك وأن اتفق الله ما تبي خاجة غاريدا وأن اتفق الله ما تبي غيسيتنا دوبا حروف مقطعة سنقا كألف لام ميم جتشو سني إيه ما أنزلنا عليك طه كم مقامهم بدلة والرجو تجرى طه يا قرتي من لي طه نبي محمد مانو ما أنزلنا عليك نتسرت وأنبوفنا قرآن خنا لتشقى أكاتف چنك تفجت قرآن سرت بوفني ما أنزلنا جيت سد بچجرا مقاسات خجوجر دوبا مقاسات يچو خنا. Yoo akkas jenne alif laam miim saad jeeti kitaaba akkuma kanaatti waa'ee Nabi Muhammad dubbata. Alif laam miim jeeti Nabi Muhammad dubbata. Kun hundi maqaa isaati jechuudha miti. Kun amma maqaa isaa ta'uun hin mirkanoofne eeyyane. Allahu alam bimuraadi bizaalika, waan itti fedhe Rabbumaatu beekaa jennaan. Ma anzalnaa alayka, nuti waan buufne sirratti quraana kana jee duuba, akka atiif cinqituuf jecha sirratti hin buufne jee duuba. Yuriidu Allahu bikum al-yusra walaa yuriidu bikum al-usra jaa Rabbiin. وقال تعالى Allahaan ni jee duuba. Allahaan ni fedha bikum al-yusra. Isinii kanaaf laaftuma fedha Allahaan. ولا يريد بكم Isin kanaaf waan fedhu jee duuba. Al-usra jechuun cinqii isiniin hin fedhu jee duuba. Dubbii isinit jabeessuu isin kanaan hin fedhu jee duuba. Al-yusru al-fixru fi safar. Yusreen tun soomana keessatti firraa furuudha hoggaa imaltuu deemte. Usreen soommanuu kana akka imaltuu keessa gaafa deemtan karaa hamaa kana soommantan hin fedhu jechuudhaaf deema. Maal jette duuba? وعن عائشة رضي الله عنها. ولا ينافي قوله إن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا جاء لأنه محمول على أمر الدنيا. إن مع العسر يسرا يجون كوني أمر الدنيا كيست بان جاء إيه وهذه الآية أنتم أمو في الطاعة وآية طاعة كيست بانا مال جي إن مع العسر cinqiidhaa wajjin laafintiidhaatu jira. Hoggaaju amrii gartee duniyaa kana keessatti dubbiin ni jabaattis ni laaffattiisi. Ta akhiraa tana keessatti tore xaa kana keessattoo Rabbiin yuriidullahu bikumul yusraadha walaa yuriidu bikumul usra. Cinqii isiniin hin fedhu jechuun xaa'aa keessatti ajaja Rabbiin isin fide kana keessatti baana jechuudha. Maal jette duuba? وعن عائشة رضي الله عنها. Aishaan irraa si odeessa Rabbi irraa jaallatu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ergamaan Allaha. Isii irratti ol seene jedhuuba. Haala isii biratti imraatun intalti takka jirtuun jedhuuba. Ni jedhuuba. من هذه se eenyu isiin tun eenyu jedhamte isiin tun. قالت هذه فلانة. Gaariidha, tun eenyuma jeen قالت ni jette Aishaan. هذه isiin tun فلانة ebeltittii takka gaa من بني أسد اسمها الحولة بنت تويتي تجيامti. Hawlaa binti Tuweyti. Tajaniin takkaa bar. Ebeluu bar isiin hawlaadhaa bar. Hawlaa tam Hawlaa binti Tuweyti takkaa bar. Maal jette duuba? تذكر haala koofne Aisha haala Aishaan ka dubbattu taateen rasuulaa himti. Haala Aishaan ka dubbattu taateen ebeluu bar jettee rasuula dubbatte Aishummaan. Salaata gartee isiitirraa haala ka dubbattu taateen. قال قال ni jee duuba rasuullee. ما هو عليكم؟ Laal bar isiin nama ajaa'ibaati jettanii bar ibaadaan isii halkan dhaabbatti akkanatti ammaas ka heree adda addaa dalaydi gizee hunda bar muciyyuma ajaa'ibaati tuni jettee itti himte ma. ما. قال rasuulli ni jee ma. ما عليكم. Ma jechuun dhaabi, mee nurraa kana nurraa dhaabi, waan dubbattu kana dhaabi jechuudha. Ma jechuun maali maaluma isa akki kun waan akkanaa maan dheefne عليكم. عليكم. Qabadhaa dalagaarraa. بما تطيقون. Waan dandeessan qabadhaa, waan akkanaa dalaydi, waan akkasit dalaydi kana oofuu dhiisi, maali dubbii kanaa nurraa dhaabi. Ma jechuun dhaabi, nurraa dhorgame waan itti jirtu kanarraa. Ma maali akki kun maali tan odeessaa ooluun kun? عليكم qabadhaa isin بما تطيقون waan dandeessan qabadhaa dalagaarraa. المداومة عليه jechuun waan irra dawwamuu dandeessan takka qabadhaa dalagaa ugaa dalaydan. استغلوا من الأعمال jechuun. فوالله. فوالله. Allaattiin kakadhaa. لا يمل الله. Allahaan inni ifatu jedhuuba. حتى تملوا. Hanga isin ifattaniif irraa dhiiftanitti Allahan inni ifatu. Isin ammoo akkasitti irra dawwamuu hin dandeessan, booda ifattaniif irraa dhiiftan. Eega dubbiin akkas taate dalagaa dandeessan qabadhaa dalagaa. Gaariidha. Maal jette duuba? Kaana nitti أحب الدين irra jaalatamaan dalagaadha. Diiniin kun asitti amala jechuudha. Irra jaalatamaan dalagaadha إليه gara isaatitti jedhuuba. داوم صاحب. Waan dawwame صاحبه abbaan dalagaa sanii عليه irratti waan dawwame kana haja. Waan abbaan dalagaa sanii irratti dawwame kana. Gaariidha. Dubbiin kana gaa'e akkasitti gaa duuba waan gartee irratti dawwame sanii. Su'aalli kun من هذه kun هذا السؤال مقدر كأن قائلا قال akka waan namni jee tokko jeeti. ماذا قال حين دخل؟ Duuba rasuullee gaal seene maal jee akka waan jee namni gaafannaan قالت قال. Akkasitti Aishaan jette, man haazii ji jettee akkasitti deebisaa kana kan nu jirti. Gaariidha. Wasaarat gartee malee kalimataani kalimatan qaalahu addaawudiyyu. Waasluhaa maa haazii jechuma. Maa jechuun tun maa haazii. Maa haazii maali isin tun? Maali dubbiin akkanaa taatee waafte jechuudha. Wasaarat kalimataani kalimaa lama taate gaa kalimaa lamaan santu kalimaa takka deebi'e. Kalimata haazii maa haazii duraan. Amma kalimaa lama maanis kalimaa kophatte. Haaziin tunis akkasi. Amma tanaa walitti deebi'ee kamte ma taate jechuudha. Ma jechuun ma haazii maali isin tun jechuma. Waqad abbara biqawli alaykum. Alaykum jechuun illee dubbatamee jira riwaa biraa keessatti qabadha. Ilzamuu kajuu kana. Alaykum bimaa tutiiquuna hojii maana al-mukhaaxaba nisaa hatti dubbatamu dhalaa ta'uudha wajjin rasuulli alaykum je silaa dubbiin dhiiraaf dubbatan takkanaa tana xalaba litamiimi al-hukmi jaa hukmii waliin ga'uu barbaaduudhaafi takallaba dhukur ala nisaa dubartoota bakka kana dhiirarra caalchise dhiira dubartootarra caalchiseeti alaykum je dhiiraaf dhalaas walumaan dubbachaa jira. Hadiisichi kun guutuu uummata kiyyaata dhaqqabuuf ta'ani beekaa mira rasuulli saniif alaykum qabadhaa je silaa alaykunna dhalaa tanaan jechuu qaba qabadhaa jechuu qaba dhalaatti dhiiseetuma firra alaykum jee dhiirarra kan labsiisee dubbate jechuu alaykum qabadhaa isinis dhalaaneef dhiirtinis jechuu akkasin bifa saniin seena rasuulli oofe waddamiiru fi ilayhi damiirri gartee yookaan ahabbuddiin ilayhi kun eessa deebi'a ila nabiyyi rasuula deebi'a. أو إلى الله تعالى تكاغر خالق الديبي ولا تعارض غير نسند إليهما يا رسول الديبيس ركون قبو يا رب الديبيس لأن محبتهما متلازمان جالة رسولا جالة مربي جالة ربي ترمى رسولات رب رسول والربين كين جالة نجالة وان تاتف هما ركسوا يتشاجر ما لجت متفق عليه. وما جتشون كلماتهم كلماتك كلمانه يندور كاداتي kalimaa dhorkaadhaati jedhuuba dhiisi waan akkanaan jiin jechu wama hiikaan Allahan hin ifate jechuun kun hin muru sawaaba namtichaa duuba isin kanarraa hin muru sawaaba galata dalagaa teessanitillee isin kanarraa hin muru isin gartee mallee isinitti hin dalagu jedhuuba mucaamalatal maalli dalagaa gartee ifataadhaa takka isinitti hin dalagu dalagaa nama ifatee takka jedhuuba hanga isin ifattanitti jedhuuba hanga hojii isin firraa dhiiftanitti ifattanii ni barbaachisa isin kanaaf jedhuuba qabachuun maa tuxiiquun addawaama aleehi waan irratti dawwamuu dandeessan takka hanga isin qabattanitti liyaduuma akka dawwamuuf thawaabuu galanni dalagaa sanii lakum isin kanaaf wafadluhu toloolinsi Allah kunilleen alaykum isin kanarratti akka dawwamuuf jechaaya. وعن انس رضي الله عنه قال قال نجي جدوبا جاء ثلاثة ندف ثلاثة رهط نمون سدين تكون ندفن جدوبا بيوت ازواج النبي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد خرجت من بير رقم الله خنا دفن جدوبا يسألون غاردم يسألون غافتوداف جچ جدوبا عن عبادة النبي أجلي غافتوداتف جچ دفن جرخون عبادة رقم الله ترى فلما أخبروا غاردم يعني كعب بن مالك كعب المالك جاء وعبد الله بن عمرو بن العاص تكو عثمان بن مدعون جاء وإلا فراط من ثلاثة راتيتون نمس درة قبيلة 10 هنغنم كلنا نجدو خجر ووقع في مرسل سيد بن المسيب لچوت التنو جنة عند البزاري غاردة مال جتين ووقع في مرسل سيد بن المسيب عند عبد الرزاق أن الثلاثة هم علي وعبد الله بن عمرو بن العاص وعثمان بن مزعون يجرخون وفي إشكال بوجهين خرا لما إشكال لغا تجرى أحدهما تكون خرا إشكالا هجرة عبد الله بن عمرو ودان عبد الله المامري خوني غار إشكالك أبا جرخنا دوبا أنت وكانت بعد موت عثمان بن مضعون إيجا عثمان الممزون دي بوداي عبد الله المامري خون قداني eessattuu duba dhufanii mana rasuulaa walitti qabamuu danda'an. Kan Abdallah ibn Amri mimman aslama yawm al-fath. Abdallah ibn Amri warra guyyaa fatii Makkaa amanirraa. Usmaan ibn Mad'uun ammoo qabla zaalika san dura du'e nama jalqaba hoggaa Madiinaa dhaqu du'u ka jennu sani sanni. والثاني أن سورة الفتح سورة الفتح قل قوله ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر خجوق نزلت بعد الحديبية إيقالوا له الحديبية بوداي بو دوتي عثمان أمو كانت قبل ذلك شدرة وكيف يستقيم حينئذ قولهم جتشساني خني عبد الله المامري المعاص عثمان بن مذعون علي ilma Abi Xaalib jennee Abdallaa kana jara kanaa wajji walitti qabuurree akkamitti yastaqiimu hiina kalaamni kun akkamitti kalaama istiqaamaa ta'a. Dubbiin xiqqishan ulfaata. Qawluhum qad ghufira lahu maa taqaddama kayfa. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم مات عثمان ما أدري ما يفعل بي جاء رسول الله قال عثمان الممزوندو أنا في فوان الدلقة متاهم بيخ جيجي أكز جيدبته وقد يجاب عند الثاني لأنهم قالوا إسان نجا يومئذ عن اجتهادهم وذنهم اجتهاد أن جرى كنجي كان جنين حرام بإنصاف دبمو جرتين كوني عثمان ما لا عثمان بن مزون جرم خنا وجي ولد فيه جرو جرتين تنقا غافسا ربين قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك أنهم بوني كمت رسولا سيرارا مجر رسول أفكار أرامي كمت جنان ذنين اجتهادا جنيتما فوافق الزن مول واقع زن إنساني واقع وانا ما يجنا أرجع مخنا وجه والقرن تيدا والله أعلم. وعند الأول خدرا سنبرتي خدرا كابل ما مالك عبد الله المعمري الماس عثمان بن مزعون كجام سنبرتي ساروا إلى بيت النبي صلى الله عليه وسلم خرمنا الرسول دائما فقالوا ما قالوا وان جنجال في أوقات مفترقة متفرقة يا رد دا غيستي زمن سانه غيس النموجي وجمع الراوي فأخبر عنهم كأنهم كانوا جميعا راوين أمو قا وديسو دبيو لك أبي أكوا وجمان لكنه وديسي بكتا كتتاني ودبي خنو ديسني كل في وقت واحد وشاركوا في ذلك كل اختصار والله أعلم. جرم جرم دراسا تهيتي جر درا لكني همدنو الددا من رسول الله لكني كنجن راوين وديسو مو دبي أكوا بكتا كتتاني سانا عصونيتي ولك أبي الراد بي دبرسا جراجا مال جت دوب اللهم صل على محمد وعلى آله يسألون أجلي غافة راتب جتة عبادة رجما الله ترى فلما أخبروا حكمه دي فمن أنهم تلقوها حكمه دلقا رسول الله سنو دي فمن قا رسول كم دلقا جنيت تياسونا أكنا كنا ينانغا حكمه دبي خنو دي فمن كانهم تقالوها أكوان سيت كيفتني فكاتا دلقا تفيتنا تقالوها gaariidha qaliilatti qotta kawan lakkaa'anii itti bara. Isaan gaariidha dalagaa ifii tana xiqqoon lakkaawan waqaaluu ni jeen jedhuuhum nuti eessumatti jirra mee nuti eessumatti jirra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ergaa Allah tirra. Dhugumatti isaa araaramuun haala godhameen jedhuuhum waan dabre kana dilii isaatirraa jedhuuhum waan gartee booda aane kanallee jedhuuba. Tokkoon isaanii ni jee duuba ani fawsalli layla nin salaata halkan zalaalanittuu nin salaata jee duuba mujtahidan jechuun mutahajjidan halkan guutuun dhaabbachaa bula. Waqaala laakharu inni kaan ni jee duuba ana mata guutuu nin soommana gana zalaalamittuu numaan soommana gonkumaa hin furu jee duuba inni kaanis ni jee waan aatazilu nisaa ani dubartoota irraa niin fagaadha. Hin fuudhu zalaalamittuu ganaa fuudha waan jan kana hin dubbadhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin ni dhufe ergamaan Allaha. Gara jara kanaatitti ni dhufe jee duuba ni jee jee duuba. Isiniin kun alladiina isaanan qultum jettanii miti waan akkana akkanaa kaayattan san isinii miti. Amaa bar wallaahi Allah akka kadheete amaan arfe tanbiihaati. Akka harfi istifhaamaati takkaa'u haqqan dhugumatti jechuudha gaariidha wallaahi Allah akka kadheenne aniin kuni irra sodaataa keeysani Allah kanarraa jedhuuba irra gartee rabbii kana sodaataa keeysani naati isin kanarra rabbi sodaata waan rabbiin naan jeemtaniin dalaga laakinni garuu kanaa jennu immoo anu asuumun irra fa jedhuuba niin garte asuumunin soommana وافطر نين فراليدا نين صلاة وصلي نين صلاة. Nin rafallee dhagaa nin rafa warqudu nin rafa jedhuuba. وأتزوج النساء. Dhalaallee fuudha jedhuuba. Dhalaallee fuudha gaa akkama isin jettan kanatti gaa fuudharraa is fagaadheen jedhu. فمن رغب عن سنتي Namni balfeen sunnatii jirraa namni balfeen فليس مني. kagaragale karaa kiyya dhiisee jechuudha. Falaysa minnii narraa hin taane warra gartee karaa kiyya sunnaa kiyya kana qabate irraa hin taane jedhuuba. متفق عليه. Kanaafuu gaa ibaadaa akka rasuulli jee qabatanii deemuudha duuba. Muttafaqun alayhi Bukhari Muslim hadiisa kana odeesseeya. وعن ابن مسعود رضي الله Abdallaa Masuud irraa insi odeesse Rabbi sarraa jaalate. أن النبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ergamaan Allah قال ni jee jedhuuba. المتنطع. Halaakaman jechuun warri gartee hongoga'u halaakaman. قال هذا لا Dubbii kana rasuulli taraa sadi je'ee jira. رواه مسلم. Muslimtoo odeesse hadiisa kana. المتنطعون Mutanatti'oota jechuun المتعمقون warra gadi qilaawan jedhuuba. المشددون. Warra gadi qilaawan jechuun ka gaffagaatan qilee keessa ka seenan jechuudha. Almushaddiduuna ka dubbii jajjabeessan kana. في غير موضوع التجديد. Mawdii tashdiidi موضوع التشديد. bakka dubbiin itti jabaattu kan ta'in ka dubbii jabeessan. Bakka dubbiin itti jabaattu kan hin ta'initti warra dubbii jabeessan. Bakkuma dubbiin itti laaftutti akka gaarii warra dubbii kana jabeessan jedhuuba. عن ابي هريره رضي الله عنه Ayyaam. ان النبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ergamaan Allah ni jee duuba. ان الدين Diiniin kun yusrun laafaadha. ولن يشهد الدين. ولن يشاد الدين. ولن يشهد الدين Diinii kanan jabeessu jedhuuba. الا غلبه. Nam tokkollee nu ofirratti hin jabeessu illaa ghalabahu ee ahadun jechuun nam tokkollee nu. Takka ofirra jabeessaan tokkollee ofirratti hin jabeessu illaa ghalabahu haala diin kun isa injifatetti malee. فسددوا. Jiddu galeessatti dalagaa jiddu jireessatti dalagaa. وقاربوا. Haqa dhiyaachuu kanarra dalagaa jedhuuba. Elzimu sadaada karaa gartee jiddu jireessaa karaa gaxxamoodhaa haqa gaxxamoo kana dalagaa wasaabu maal jette oowimo waqaaribuu jee fasaddiduu waqaaribuu jee haqa dalaguudha dhiyaadhaa jedhuuba. وابشروا. Gaariidha waabshiruu gammadaa isiniin kun jedhuuba. Sababa dalagaa dalaydanii san argachuudhaaf jecha gammadaa qalbii teessanitti waan gammachuutti hima. واستعينوا. Gargaarsi fadhaa duuba Allah gargaarsi fadhaa. بالغدوة Ganammeedhaa fi والروحة. galgala kanaan galgalee kanaan akka gaaritti gargaarsi fadhaadhaaya. Yeroo ganamaatii fi galgalaa kana dalagaa jechuudha. وشيء من الدلجة. Washeen jechuun waa xiqqoo mina duljatee aakhira halkanii saniinillee gargaarsi fadhaa. Yeroo aakhira halkanii sanittillee ol ka'a dalagaa yeroo sanillee dalaguudhaan gargaarsi fadhaa wahii aakhira halkaniitiin taate san keessa saniinillee jedhuuba. رواه البخاري. Bukhaarii hadiisa kana odeesse. وفي رواية Riwaaya isaaf taate takkaan سددوا. saddiduu jechuun akkana gaariidha. Jiddu jireessa taa jiddu jireessa gartee ta'uu kana qabadhaa jedhuuba. وقاربوا. Dubbii gartee gixmaadhaa dalaguudhaan jiddu jireessa kana ta'uu qabadha. Waqaaribu jechuun haqa kana dalaguudhaan dhihaadhaa jedhuuba. Ganamfadhaa ganamaan karaa hojiidhaa deema. Galgalaan karaa hojiidhaa deemaa jedhuuba. Wahii aakhira halkan irraa taate kanaan illee karaa ibaadaa deemaa jedhuuba. القصد. Alqasda alqasda. القصد. Ilzamu alqasda alqasda jiddu jireessa dalaguu qabadhaa jiddu jireessa kana dalaguu qabadhaa. تبلغوا. Ni geessan maqsuudakum jechuun hamilee teessan ni geessan jedhuuba. قوله. Addiinu diin jechuun kun هو مرفوع. raffamaadha ni gaa addiinu jennee tirafi qaraana la addiina hin jennu addiin hin jennu. Alaa maa lam yusammi faa'ilihi. إلى ما لم يسم فاعل. Alaa maa lam yusammi faa'iluhu jechuudha. Waan gartee alaa kooni maf'uulan jechuudha naa'iba faa'ilaa ta'uu irratti jechuudha. Alaa maa lam yusamma faa'ilu jechuun naa'iba faa'ilaa ta'uu irratti waan gartee akkana gaarii dhagaa faa'ila irraa bakka bu'e san ta'uu irratti raffamaadha. وهي منصوب. Amma gaa la yushaadda yushaaddaan kun fi'ilii mughayyaru siiqaa jeneen. Fi'iliin mughayyaru siiqaan kun faa'ilan barbaadu naa'ibul faa'il barbaada. Addiinuun kun irra naa'iba faa'ila isaa tahee jechu jira bara. Hasilaa faa'ila ta'eef jennu san naa'iba faa'ilaa ta'eedha mireemma. Alaa lam yusammi faa'ilu jechuun waan gartee naa'iba faa'ilaa ta'uu irratti inni kun mafuula ta'uu jechuun naa'iba faa'ilaa ta'uu irratti inni kun gartee raffaamaa jira jedhuuba. وروي. Gaariidha naa'iba faa'ilaa. Fi'iliidhaatu bakka dhufte faa'ila barbaadaa jeniin. Fi'iliin faa'ila hoggaa barbaadde gaafa fi'iliin mukhayyaru siiqaa taate fi'iliin sayee hoggaa taate faa'ila barbaadde. Gaafa fi'iliin mughayyaru siiqaa taatee dhufte hoore naa'iba faa'ilaa san barbaaddii jechuudha. Maal jettee duuba? وروي منصوبا. Warwee odeeffame mansuuban nasabamaa haala ta'eenillee odeeffame. وروي. Gaariidha, lan yushaadda diina, lan yushaadda diina jee akkasin mansuubillee godhame. Diina gaafa jiru mansuuba laa nasabame nasbattillee qarame jechuudha mara. Lan yushaadda diinuudhaa miree kareefu lan yushaadda diina jennee nasbittillee qaramee jenna kuni. وروي. Odeeffame. لن يشاد الدين. Lan yushaadda diina ahadun. لن يشاد الدين أحد. Kunoo gaafa kana jenne lan yushaadda diina, diin kanan jabeessu ahadun nam tokkolleen. Addiin amma fuula ta'aa jira, ahadunin ammoo naa'iba faayilaa kareefun tana jennu san ta'aa jira jechuudha. وقوله. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin jechisaa kuni إلا غلبه. Akkana jechuun kun jedhuun غلبه الدين. Diiniin kun isa injifatu malee hin taane. وعجز ذلك. Dadhabu malee dhaalikal mushaaddu jabeessaan san kadiin firra jabeessan dadhabu malee an muqaawamati diin, diin kana dura dhaabbachuurraa jechuun diin kana ee qaamati diin, diin dhaabuurraa dadhabee ifatu malee hin taane. لكثرة طرقه. Heddummina karaa diin kanaatiif jecha karaan diin kun wayii qiimatti hedduure dadhabee firraa dhiise jedhamtichi hoggaa isaa ba'ala diin kana gaa firra jabeessee oofe. والغدوة. Gaduwaa kan jenne san jedhuun خير أول النهار. Jalqaba guyyaa deemuudha. Wahuwa maa beena salaata subii fi xuluu shamsi, salaata subiidhaatii fi aduun ba'uu kana jidduudhatti jaa awwala gartee guyyaa kana deemuu kanaatu gaduwaa je'amaa je. Warra roohaadha jechuun آخر النهار. Seyru aakhirinaar booda gartee guyyaa kana deemuu kana. والدلجة. Booda guyyaa deemuu kana kara galgalaa durjaadha jechuun ammoo آخر الليل. Aakhira halkanii kana jedhuuba. وهذا. Wahaadha inni kuni jechi kuni استعارة. Ergisaadhaaya. وتمثيل. Ergisaadhaaf yoo tamsiilun fakkeessuudha. ومعناه. Mushaabatu haali bihaali musaafir, haala namticha kana haala musaafiraaf fakkeessuudha. Musaafira kanaatu ganamaa fi galgala kana deeme jechuudha. Haalli namticha duniyaarra jiruu kuni akka musaafiraati. Aadatti musaafirri ganama subii deemee hoggaa aduun oowwite boqota, sanboota karaa siree ka'ee deema karaa bakka deemu san. Maal jette duuba? ومعناه. Hiikkaan isaa مستعين. Gargaarsifadhaa alaa xaa'atillaahi. طاعة الله عز وجل. Xaa rabbii kana irratti gargaarsifadhaaya. عز وجل. Jabaataa guddataa haala ta'een jedhuuba. الأعمال. Dalagoowwan hin gargaarsifadha. في وقت نشاط. Yeroo mirqaana qabdan keessatti. وفراغ قلوب. Wa faraaqi quluubikum, yeroo qalbiin teessan raawwattee boqonnaa qabdu kana keessatti gargaarsifadhaaya. بحيث. Bihaysu tastalidduuna. تستلذون. Bakka mimmi'eeffattan kanatti jedhuuba. عبادة. Ibaadaa bakka mimmi'eeffattanii dalaydan kanatti akkasit dalagaa saniin gargaarsifadha. ولا تسأمون. Bakka nifanne kanatti ilaal. وتبلغون. Bakka geessan sanitti jedhuuba. Hamilee teessan gaa bakka geessan sanitti dalagaa akka gaarii yeroo sanitti hamilee ga'uu dandeessani. كما أن المسافر. Akkuma namni musaafiraa alhaadiqa jechuun faxina katee يسير. Deemutti fi haazil awqaati. Yeroolee tana keessatti akkuma inni deemutti. ويستريح. Akkuma inni kunuu gaba haara baafatutti jedhuuba. هو. Isaa fi wadaabbatu. Wanni gartee inni yaabbatu kunis غيرها. Gayri yeroo kanaa keessatti jechuudha. ويسير. Gayri yeroo kanaa keessatti yeroo gartee qabbanaa kana kan ta'e keessatti akkuma inni haara baafatutti. Fayasilul maqsuuda. فيسير المقصود. Maqsuuda hamilee isaanii ga'e jedhuuba. بغير تعب. بغير cinqii takka ammaletti gaa namni haala kanaan deemu bakka itti deemu san gaya. والله أعلم. Nuti akkana jennaa dubbii haqiiqaa rabbumaatu beekaaya.